walaloo gabaabaa tokkoon qaba. Jaalala jetti mata duree walalatti. Jaalala keef jecha namarraa addaan ba'e waadaa kee kabajuuf waan hundaa danda'e siin argachuuf jecha dachaaf gaara ba'een hiriyyaan jibbameen qofa galtuu ta'e garaan koossi malee hindi deem kan biraa si'in kannaaf caalu tasa'eessa jira ibsituu daandii koof karoorsituu borii siin ala jiraachuun hin mijatu barii kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfatte walakka onnee koos teessuma godhatte jireenya koo mara simatu weerare kan biraa osoo hin barin ani siinan bare yoo na waa'ee kee yaadu hojiin harkaa bada situ na qabsiiseem naan jaalala adda isa kan koo dhiiseensa kan keetii yaada himachuu hin danda'u garaa koottan aada ati soo nii beekta akkan si jaaladhu si malee koo jedhe akkan si faarfadhu waa'ee keetiif jecha arrabsoo namootaaf ceephuu akkan baadhu mul'ata koo boriitiif akkan si abdadhu an si jaallachuun koo jaalala dhugaati kanas nama miti lafti dhugaa baati siin argachuuf jecha keessi koon dharraati kanaaf siin filatteem nama hunda keessaati meenatti mi maaloo kana ni balleesse naaf yaada keessa kuustee keesse kana badiin kan kee jedhiitii dubbadhu dhoksaa tokko malee yaada kee ibsadhu anis sitti meera iccitii garaa koo maal akka fakkaatu kaayyoof mul'atni koo garaa koo qulqulluu akkan si jaalladhu gaddas ta'e gammachuu siif akkan hirmaadhu osoo kana beektuu maaliif na shakkita jaalalan siif qabus mamiin booressita abdiin sirraa qabus maaf dukkaneessita kuni gaarii miti waaqni si gaafata sin jaalladha jettee waadaa anaaf seente siin du'anaan jechuun kakaanaaf kakatte yeroo homtuun jirre ana waliin taate har'a siif mijannaan dugda natti gatte atanaan na jibbuun hanoomaa nan dhibu abakoof jibbamuudha kan na ajaa'ibu gita kee akkan taane ayyooma wal dhaale eenyummaa keessa koo sammuu korra caale ergaa filannoo kee hanoomaa siin godhu waaqni kan gammachuuf milkii siifaa godhu anis kan carraa korra barkaa eeggadha waanuma inni godhuun obsi adda baafadha yoo jaalalaas malee anis hin sossobu na jibbita jedhes waliif gadi labu waaqni kan naaf kan carraa koon dhabu waaqayyotu beeka tarii nama gaabbu anis kanaan booda si'iin hin goyyoomu kaayyoo kos dagadhe kan kee faanan deemu an murteeffadheeraan mul'ata koo borii naan irraa tessitu akka isa durii. Otto yaa soora jaalala otto yaa soora jaalala gammachiisi onnee tawaa maraa. Otto yaa soora jaalala otto yaa soora jaalala gammachiisi onnee tawaa maraa. Wal jaallanne ani jaallachuu kon dura ishee teessisee waan baay'eetti meera maaliif akkan jaalladhe kaayyoon koo maal akka ture waan hunda kaaseef itti mee akkaataan itti jaalladhus amala koo hundas tokko tokkoon itti meen ture isheenis tole naan jettee na jaallatte wal jaallanne an akkuma itti mee sanatti jaalaluma dhugaadhaaf amanamaan qabaa fi nan jaalladhaa yeroo yerootti waamee jinna naasa'a nan gorsaa mul'ata gara fuulduratti qabnu tokko tokko nan irraa fi garuu isheen ana malee nama kan biraa jaallattee jirti. Hiriyoonni koos yeroo baay'ee natti immoo mucaa kanaan jaallatanii amalli ishee akkas gaafa naan jedhan garaa jaalalaati waan ta'eef tole naan jedhu keessi koo baay'een ishee jaalladha. Isheen gaafa inni ture dura akka qabduuf hin qabne. Duraan natti nimne ani waama tokko iyyuu hin qabu baay'een si jaalladha naan jetti. Akka kanatti obboruutuu hiriyoonni kun itti banii irra darbeen ishee jaalladhan ture. Gaafa kana yeroo dhufanii hiriyoonni koo tokko tokko natti mani ani namanu sammuun koo naan fudhatu. Gaafan gaafadhu immoo namantu isheen tasuma. Ani immoo gaafan jalqaba kaaseef iyyuu iftoominaan waan jiru hunda natti nama jaallatteerta nama jaalladhan jire natti jedhan kaasaaf hin ture. Isheen garuu namantu tasuma. Gaaf tokko keessaa gaaf tokko hiriyyaa masheetu jechuudha. Hiriyyaa masheen wajjin deemtutu kottumee naan jettee na waamti. Maaliin jedhe innaan waan tokko natti kaasuuf baay'ee hin sodaatte yaadichi naa dhufee maanni akkas jedhee gaafan gaafadhu isheen nama jaallattee jirti bakkeerra nama jaallattee jirti. Siin immoo akkasii ati immoo barumsa keerraa akka itti miidhamtuun barbaadu garaa kootuun jaallanne waan ta'eef natti himte gaafa waamee gaafadhu isheen tasumaa yoo namanne duraan immoo maal naan jetti mana firaan deema fira qaba waan ta'eef mana firaan deema naan jetti. Isheen isa bira deemte hosan. Akka kanatti gaaf tokko waamee man gaafadhe isheedhuma maaliif namantu maaliif natti himtooti duraan siyaasira waan ta'eef maaf namanne jedhee gaafan gaafadhu hin hollatte baay'ee hollatte natti himuu hin dandeenye sodaatte. Ani suutuma jedheen gaafadhe rakkoon qabu kuni yoo natti ani ittiin qabamu waan tokko miti naaf jaallee haaraa miti jedhee gaafan itti himu isheen natti himte gaafa sanaa kaasee waa ishee keessa kooti jaala ishee qabu balleesse ofii kooti barumsa koo barachuu jalqabe jechuudha. Mee kanarraa maal barattaa akkamitti ishee yaadattamu? Ani ishee akkan itti yaadadhu isheen jaalalaaf dhaabbannaa kan hin qabne ta'uu isheen beeka maaliif ani barataa akka isheetiidha
barataa sadarkaa ishee irra jirudha waan ta'eef tu dhugaa tokko natti himte jalqabuma isaayyuu amma kana walitti hin dhufne turre. Anis sammuun koo akkanatti miidhamu ture. Garuu gama jaalalaatiin na guyyoomsite amma kana natti dhiyaachuun ishee baay'ee akka dhuunfaatti na gaddisiisa. Garuu ani ishee akkasumatti tootaalii kan hin beeku waa'ee ishee garuu gama jaalalaatiin isheen ofitti amanummaa kan hin qabnee fi dhaabbannaa kan hin qabne ta'uu isheen irraa hubadha. Maaltu mala baranaa nagatte deemte jaraanaa kiyya dubbittiin tolu rabbumti malanaa malu. Maaltu mala baranaa nagatte deemte jaraanaa kiyya dubbittiin tolu rabbumti malanaa malu. Baay'eenatti boonte anarkaa dabnaani kan dhabeen argatu eenyutu katabee mirmoo walagaarraa kan argaate dabe jaalatti dhugaani qarshiin hin bitamu sitti fakkaatini bal'ifadhu sammuu. Karaa qophii dambalii jaalalaa qilleensarra balali'ee tulluu qaxxaamure dachaa bu'ee kufee ka'ee haadha warraa koo godina Jimmaa aanaa naannoo Beenjatti argamtuufi yerus akkamati fayyaa keetii ani yaada kee fi ilma koo tokkicha akka ija kootti ilaaluurraan kan hafe fayyaa kooti giiftii koo ani dhugaa dubbachuuf taanaan yeroo mana mala sirreessaa seenu yeroo kana hundumaa obsaan bultoo keenya soon diigin wanta na eegdu natti hin fakkaanne garuu filmaanni koo yeroo sana baay'ee dogoggoraa fi faallaa amala kee ture. Ati nama waan xiqqoon abdii kutatu osoo hin taane beektuu dandeessuu waan hundaa haadha koo obboleettii koo haadha warraa koo akkasumas furtuu jireenya koo taate giiftii koo jabaadhaan siif jira jettee hanga guyyaa har'aatti mana mala sirreessaa keessatti osoo naannuffiin na gargaaraa jirta. Bara jireenya koo mara osoon siif gabroomessi tajaajileellee oolmaa ati naaf oolte kana siif deebisuu hin danda'u. Waaqayyo guddaan hundaa danda'u deebii oolmaa keetii siif haa deebisu. Anis humnan ittiin siif deebisuu hin qabu. Yoo eeyyama Waaqayyo ta'e yeroo murtii koo xumuree yeroo ani itti hiikamu dhiyaateera. Guyyaa ani bahurraa eegallee immoo bultoo keenya ijoollummaatti dhaabne sana osoo fiixaan hin bahin ani gara mana mala sirreessaa seenne sun firii godhatee jaalala keenya ganamaa isa akka baaboo birraa sana akka waliin dabarsinu shakkiin qabu. Hangasitti Waaqayyoon bara kana hunda galmee onnee kee keessaa nan hanqne sun si nagaa naaf taasisu. Wanta gaarii addunyaa kanarra jiru maraan siif hawwa. Xalayaa kiyyas kanumaan nan xumura. Oolmaan kee hedduu natti ulfaata. Nagaa naa ta'i naaf jabaadhu. Giiftii ko amma yeroo hin ba'u gaheera waan ta'eef homaa tokko hin yaadda'in. Ammallee abdiin na eeggadhu. Abbaa warraa kee Damisee Shifarraati. Mana mana sirreessaa godina Wallagga Bahaarraa. Haadha warraa koo Yerusaalem Asfaa'uu fi godina Jimmaa aanaa naannoo Beenjaatti kan argamtuuf. Sumarrattan baree boontu ko hiika jaalalaa kullee ko waan jaalalli taate bara bara laalee kullee ko kirriina tammaate siinaan tarkaanfadhee qabatanaa taate lafaana damaate taa'ee jennaan garaan yoomna ta'a sarmee dhumus jaalala keen akka shaabootammee. Suman kaba abdi sitan obse harme. Suman kaba abdi sitan obse harme. Oton fira kabu gafan fira dabe. Firina dagana suman nakakabe. Kanko garan kanaf si obsu dadabe. Kanko garan kanaf si obsu dadabe.